hubadhu sittanii maa jaalalaan jaalala bitu malee jaalalaan qarshii hin bitanii nama jaalala dhugaa beektu viidiyoo kana biran dabarsatiin dhaggeeffadhu hanga dhumaatti haadha manaa fi abbaa manaatu jira isaanis baay'ee wal jaallatu. Guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko haati manaa isaa abbaa manaa isheetiin kanan dhabe abbaa manaa kiyya jettee isa rakkiftee isa cinqitee hin beektu ture. Garuu guyyaa tokko akka carraa ta'eetu rifeensi ishee baay'ee dheeraa ture. Otoo filachaa jirtuuti baay'ee ishee dhukkube gogaa waan tureef dibata hin qabdu turte. Isheenis as deebitee abbaa manaa kiyya rifeensi kiyya dibata na barbaachisee jira dibata na bitii ittiin jette. Abbaan manaas akka kana jedhe. Waa'een moofawuu qobee kiyyaayyuu baay'ee na aarsaa jira qiyyaaree hin qabu jedhee deebisee fi isheenis isi abbaa manaa kiyyaa guyyaa tokko nuu dabartii hin aariin jette. Innis ganamaa hirribaatii kadhee hojii barbaaddachuuf manaatii bahee qajeele. Otoo deemaa jiruuti caammaan inni qabu suni lamatti baatee harkaa citte. Innis warra caammaa moofaa bitaniitti ol goree caammaa sana gurgureetu haadha manaa isaaf dibata rifeensa isheef ta'u bitee gara manaatti deebite. Haati manaa isaas gaafuma abbaan manaa ishee manaatii ba'u rifeensi ishee baay'ee dheeraa waan tureefi mana rifeensaa deemtee rifeensa ishee irraa gaggabaabsiteetu irraa warra rifeensa bitaniitti gurgurteetu abbaa manaa isheef caammaa yookaan qobee bittee fi gara manaatti deebite. Abbaan manaa ishee haadha manaa kiyyaa kootu elekinoo dibata rifeensa keef ta'u caammaan koo gargar cittee jennaan gurgureen sii bitee dhufe dibata rifeensa kee jedhee gaafa kennuufiif jedhu rifeensi ishee gaggabaabaa ture. Haadha manaa kiyya rifeensa keessa geessitee anoo dibata sii bitee dhufe jedhee ishee gaafate. Isheenis anis rifeensa koorraa gaggabaabsee elekinoo caammaa sii bitee dhufee jetteetu caammaa sana itti agarsiiste. Lamaanuu boo'ichaan walitti gaggabanii wal qabatanii boo'uu jalqabanii. Ilaame obboleessa kiyyaa obboleettii kiyyaa qabeenya ilaaltee deemta yoo ta'e qabeenyi fixeensa ganamaati argameetu dhabama. Jaalalaan jaalala bitu malee jaalalaan qarshii hin bitanii lakkisin goyyomsiinii wanti har'aa bibilli jedhee sitti addaatee sitti argamu. Kanuma siin jechuu barbaadeen viidiyoon kun yoo sitti tole sheer gootee obboleessa kee obboleettii kee biraan ga'uu hin dagatiin. Hangamiyyuu hiyyeessas ta'e sooressas ta'e jaalalatu jaalala akka bitu hin dagatiin siin jechuma barbaadeen gala.